annaa ani haadha kiyya ergan dhabee waggaa takkaaf baatii sadii ta'ee ramadaan dhufeenyaanii haadha koo yaadadhe yeroo hunda yaadadha garuu hin bo'u bo'uu dhiisee turee ndaa ijoolleen saayid bakkee ko haaloo viidiyoodhaan haadha koo si yaadee maallaqa si ergeera furadhu. waanis dura akkasin ture mama kotiin maallaqa fudhannu jira garuu ala abdullila rabbiin nama jaallatu fudhata erga mamaan koo dutee kufe cabeeraa ka'eeraas dalagachuun na jibbisiise waraqaan qabu waan baay'ee ta'ee ture asumaan ijoollee lama sadii galateeffachuun barbaada hedduudha isaan gaafi tokko bal'inaan galateeffadhaa hannu keerii hayyuu hin tiktakii kanarraa asii namni bilbileefi saayibuma keenya keessaa insobdii dalagattee jiraachuu hin dandeessii jedhani jarillee isaan dhaga'oo didanii na cinaa dhaabbatanii fuundura namaa dhaabbatanii na gargaaranii sana keessaa na baasanii hadhaa'an nama nama gargaaruudhaa alhamdu aalamiin.

Uh, galatoma i miss you